badhaasa. Ani kalee chuma niitii san biratti hafuun keenatti dhaga'ame. Niitii sana eenyushiin jiitu maaltu badiree gazzabni ishee akka isheen akkamitti beekuu dandeenya? Ani arga niitiin niitii miti. Niitiin niitii miti. Ishumatu fuudhe. Kana dhahe. Maalaan godharee amma dhageenya silaa biddaatti qabsiisti. Nan dhiistu maaloo kumatii na godhika. Badhaasa. Ana na beekta duruu. Maafanii ani firas malee maalan qaba. Bakka. Funyaachi ureen irraa si fuudha. Ani sitti kophaa kana gittiin qabe. Garuu badhaasa waan asitti adaraa waaqa. Adaraa waaqa. Hin dubbati. Hin dubbatu. Kana godhama. Waan isheen jedhu hin dubbatu. Ooshii hin dubbatti irraa si waa. Bakka bakka. Otoo hin deemna. Akkanatti giddiin qabeenyi koot. Dori. Maaloo ta'i tola. Maali biyyaa garuu. Waanuma tokko ejjedhanii ol caqacaaqanumaa xiqqii. Ani dubbu maraggaanee na siifachi rukutu kanan hin jaalanne qofas. Dubbii jaarsummaa keessatti. Ani rakkina ishee himattu. Ani beetola ishee himat. Ani sittani magaashi sittani. Galgala keekin olaara achitti sagallafadha. Ani fe'en. Darki miicee malee waan biraa waan nan godhin qaba. Nama bukeessan jiru naan jedhe. Fayyaa galina. Gazzaba keechani. Waan isin hayyaw. Dubbii gabaabaa itti. Dubbii gabaabaa. Ati mana beekaa dhaqa. Nan nagadda mana beeka. Mana beeka tan nagadda. Raggaaleen ati herbee keena waan abadiina siifachi. Xeenaan qabduyyuu. Maaloo wal rulinaa kaatola. Jedhi bakka jedha. Eshi ka. Ati maaloo wal jigijigiin. Ulfina siniifaa kenna. Ulfina siniifaa kenna. Jiraadhu. Mee as gootate. Kottu. Jedhi kaa badhaasaati. Anan jedhu. Ani dubbiin maqilsaaf niitii keechan galiinii jedhee maaf asii dadhaba. Dubbiin akkasii miti. Miti ati. Hirbee kee waan abbadeetu illa xallaxameen dubbii namaa keecha. Namitti yoo kan machoofte gatti niitii silaa tatatatatat jetti maal gochuu keetti dubbii galchaate. Hayi tola. Ani gurbaa waan hin xaraxarin qabaa. Maal xaraxarte? Amma jiituu biratti na biraa hafe. Kaleecha? Ishiin amma gazzaba keechaa fuute. Ishii keechaa fuute. Naguma. Fayyaadha. Maalan nagaati gaafa dhagiifti too maal taate? Maaloo gaduma booda dhabe dullootu waan manitti qabdi maal ta'a? Amma kaayi. Namichi waan jiru hunduma zarii isaarraa gara zariitti hundumaa nutti hima. Achuma dhaqna. Warra eenyu dhaqneettu? Warra tolchaa bulii. Achuma wayyu. Uma giddiin qabeemmee immoo isaan yaadda hin giiftiitu asiin jedha silaan dhagee. Warra baaba akka chaanqa wayyu wanna kana yaa gaashee lakki. Warra baaba akkalchaayi. In ta'usuma wayya. Ani mana siin jedhu wayyaa kootu. Sirriidhaan nutti hima? Abbaa akkoo. Mee kootu ani nan arge. Hojiisse. Sirumaa? Odoo kana biqilaa gama ta'anii. Isaan kana? Adeemaa kenni itti maddi. Ani moo rakkate jala ciisee dhumitti gooftaa maaloo maal taate ati? Gaarii oltani. Nagaadha fayyaadha naguma. Maaloo shiitu rakkateeyyuu akkanatti waasa gaashii dhumtaa himattu shumti machuu wayyaa. Sinis beektu ka rakkadheetu manumaa ka. Sinuu beektu ka. Waaqumti dhugaatee si barbaade. Karamii beeka. Nagara qabda. Ni agooftaa. Jedhee gizee jedhamu gara si waraana. Ni. Malikita fasi gaafata. Sirruma agoof. Warqeen badde gazzabni bade maali ni beekta? Isuma tolii ganna oofan agooftaa. Taakuu isuma tolii ganna oofan. Hangati abbaa warraa keeti? Ni gooftaa gosa. Dubartii geetee jedhamtu. Ishiitti kennee haadha manaa koo kana nan ariyaa aniifati waliin jiraanna jedhee raawwateet ishiitti kennee gazzabni ishee harka jira bada gara biraatti ittiin banne gazzabni harka jira siifan barbaada abbaa mooraa jedhee.
akkuma sin jettan naata. Akkuma sin jettan uma. Irraa fudhadhu kaa mooraati. Tole. Irreecha. Akkuma qabdu miti reegaa. Ishiga. Nagaan nu ta'a. Nagaa jiraata. Maali tarii? Tare gaashana ni waan isaati nagaa lu deemaa. Maal godhis hin jedhama. Akka barbaadetti gatee gurbaa. Wayi gudi. Waan beekti fakkaata sirii maaloo. Gooftaa. Qeemaa san qabaan qeemaalitti galaa miti. Maal taate? Waan anumaan dhageessitti fakkaata. Maal taate? Dhagaadhe akeekee haadhati yaadna qarqaarte haa tolu. Maal jechi? Minuu mana dhageetti. Bakka na gargaara yaadni baakii yaadte haadhati yaa'i. Bakka dhagaadhe bakka biriin kootti bade. Biriin sama gaariitti gatte. Ana gurgisi qoqqoo kee haa cuqqaalu. Jiitu sirraa fuudha birri. Warra jiitusitti gattee nufni. Akka silaa yooti kee wallaalte silaa beekta. Bakka kanatti wal machaa eegaterra jettee tokkoon nama fayyaan kallee ija kee hin balleessu. Ija kee goorgisee muttee haa balleessu. Jira wayinaaka. Manyaan kiyya Maal ta'a itti tabba. Maal godhe gooftaa ko? Si wajjin jiraadha maal ta'e maal gooftaa ko? Hin maraatte ijoo. Qooye. Luka ishiin ol kotti. Akkamitti nutti rookisti ishii malee niitiin hin biraan jiru. Afachu. Ija ishii manaa baasitan. Qoricha haramaan itti godhadha. Minaan gaariidha. Manaa silaa biddinatti qabate. Niitiin namoota jirti. Eechan midhaan irree gaarii naa ta'aa jira. Maalan dhabe. Mucaa sanyii ishii izbiin kan kolfanaan jedhe. Kanuma irra ittiin ijaaru. Maalan baa naman na rakkise giiftii too. Naman na rakkise. Akkuma kee kana dhufanii namni na rakkise. Haala sinan rakkisee moo? Daandii keessa baasa. Akkanatti qe'ee keessatti hoggaa argamtanillee baay'ee nama gammachiistu. Akkuma dheengaddaa shiiroo keessan keessatti marmaramtan sani malee akka hin taane malee jirtu. Maalan ta'e naguma gaariidha. Dhokkeedhuma dheengaddaa sana akkamittiin haati manaa keetiyyuu maal jette ani dhugaa ganamumammoo jedhanii waa nama hoggaatu golfu ani garuu ofii kee afii mimmaantu na godhe baay'een gadde ani garuu. Maalan ta'e dhoqqee maal jechuu keeti? Ati hojjettee xaartee maal jettee ta'e si gootaraa kee duwwaa goote mana nama ijaaraa jirta. Maali nufi? Hoo yaa'idhaan natti dhuftee immoo manaatu dadhabe silaayi. Akkasitti machootee. Abidda natti qabsiiste giftii too deeme niitiinuma na qabde. Giftii too na dhiise. Miti badhaasa. Ganamuma nochi dhoqqeen sunaan maal sitti fakkaate garuu mana keessatti kafanicha deebitee argite? Anas hin jechaa jiru baay'een isiif gaddaa jira. Qotee bulaa adda durummaa akka taatetti namni dhagaa gandi keenyaan dhagaa meettaan guutuun dhagaa. Otumaa facaastee ta'e gootara kee guutuu goote dheengaddaani gabaa keessatti si argeen feesa san hunda argeen waaqa galateeffachaan ture. Namichi kun odoo waaqayyoo qabaate jedheen yaadan ture. Indagana achi gurgurtee deebitee ta'e dhoqqee san keessatti hoggaan si argoon baay'een gadda ofii kootiif kan afi. Sitti mudhaan anyoonee. Eechaniree nagaa maalan qaba. Oon gurgures qabeenya kootan gurguraniitiin abiddanitti qabsiiste ganama manaa bayeetani nammacha himu. Dhaqeetan agabuu koon bayaan ta'eef xinnuma takka kaati dhuge. Lafti naan mareen kufe malee homaan taan hin machuufne. Homaan dhumu. Waan tokkicha. Ay badhaasa. Dhugaan qalladdaati. Inde ammas akkas machoofte kun baarsaa fi bubbee guddaan isaa waliif gadi raasu sanitti akkas tiraafamtee dhoqqee san keessa hoggaa guutu. Isa haafuuti. Amma chinsuni tokkoffaa cubbuu keessa galaa jirta lammaffaa mana kee isa akkasitti xaartanii ijoollees qabda haadha manaas qabda. Akkasitti wajjin xaartanii dafqa kee mana namaatti ijaaraa jirta. Kanaaf odoo kun ta'uu baatan baay'ee gaariidha. Na waaqayyo si eebbisa odoo waaqayyo argatte odoo gooftaa Yesuus argatte inni nagaaf si ta'a mana keessattis kun yaa'inaan ishiinis natti kaate kan jettu san waan dhugaadhaan itti deemta bakka silaa nageenyi mana keessanitti gala. Gooftaa Yesuus hooman kaadiyan kunoo nawaa deemetan taabota 44 nan kadhadha oof abbuu ko nabi abbaadaa kanan kadhadha inni na gargaareera. Inni anamma jettu kuni seexana waaqeffachaa uumaan tokkichi kanuma waaqayyo. Seexana dhugaan sin jedha maqaa gooftaa Yesuusiin kana sin jedha. Biyya kana keessatti an jiru hundumtu haala akkasitti namni itti sagadu hundumtu.
maaltu natti dhufe moo ani saafoo Amma maalumaafuu baay'een jedhu mee macaafa qulqulluu kana dubbisi. Dubbifadhuti. Anumayyuu sin jedhu kan isa dubbifadhuti wanna jiru irratti argite ani booruyyuu kootti naan yoo naan jette na kee dhufee too maal jechuu keetti maal jechuudha macaafa qulqulluun immoo afura waaqayyotti kan barreeffamedha. Gooftaan Yesuus si gargaara garuu ani sitti mee jira isa sitti mee kana fudhachuu. Deem giftito beenxee deem qeekoo gatii sadarkaa seeraa baay Bittiin kan badhaasa. Badisni sumaaf waaqayyo si eebbisu waaqayyo si gargaaru maal. deem giftito lafa tana yechaa fidan hoo sababa natti taati qeekoo dhuftee nama akkana godhuudhaaf hoo wayi badhaasa Waaqayyo si eebbisu kana hundaaf. bakka dhuftee beeku takka akkanumatti akkam biyya kana hin jiraanneef eecha dhaqxeedhaaf qoonqoo ishii intalo maal godhatee natti hiitaa ankuti yoon inni hiiqqachaa ni hiitadhan kalmoo kee keessa deemtee na hiitaan maal kana jette maal taate sirraa na eegali alatti sarrafamee dhufa manatti sarrafamee maal nama natti siifabadha maal gochuudha ammayyuu bakka siifabadhatu akkas godhi naa godhi biyyi maa si gaafata siifan deema kanaan booda inni maa lubbuu si gaafata deemuudhaaf maa lubbuu si gaafata amma irraa jalqabdee illim hin jettu illim jedhi argameeti illim jette jege naman qaraatee argameeti hin jedhe illim jedhi kinoo karaa kana baay'iti illim kanaan booda deemi wanna tinarraa irristu farkana kittiin hin jiru deemi uma deemi kinaa ijumarran sinaa maal gochuudhaaf qabeenya koo ijoollee kiyyaanan guddifadha maal gochuudha biyyan kabajame keessatti ani maqaa koo xureessite qabeenyis kunoo uriinis kunoo ijoollee kiyyaanan guddifadha isa itti fayyadama oma kinaatti naarfoo hin achirraa barbaade oo barbaade allayyaa omaa nan udduan na yudduu deemi uma wanna tinarraa irristu takkittiin hin jiru deemi wanna tinaa hundi hin jiru deemi wanna qaboomaa fudhadheen bahu qabeenya koo